Akkam jirtu maatii waan EL Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu qubeewota walitti fiduudhaan afaan Oromoo akkamitti dubbisuu akka dandeenyu akkamitti barreessuu akka dandeenyu haala salphaan akka isinii galuu danda'utti isin agarsiisa jechuudha. Isin amma dhumaatti viidiyoo kana hordofuudhaan ilaaluu dandeessu afaan Oromoo akkamitti akka dubbisuu dandeessu hubachuu dandeessu jechuudha. Kanaan dura viidiyoo kan biraa qubee 6 jalqabee isiniif hojjedheen ture. Amma immoo qubee naa kaasee akkamitti akka dubbisuu dandeessanii akkumatti akka barreessuu dandeessanii kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuun barumsoota garaagaraa akka isinii qaqqabuuf subscribe godha. Akkasumas viidiyoo kana like gochuun jalqaba. Namoonni bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijatuun afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa sirriitti barachuu barbaadan herreegaa dabalatee viidiyoo kanarra bilbilli keenya jira. Karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Haaloon hin jedhaa galmooftanii barumsa keessanii barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu akkuma argitanii asii sagaloota jiru. Sagalee jira, achi jecha jira. Sagalee jechuun qubee dubbifamaaf dubbachiistuu walitti sagalee jenna. Achi asiis qubee dubbifamaaf dubbachiistuu sagalee. Achi sagalee fi sagalee maal ta'a? Jecha ta'a. Sagalee lama fi isa ol yeroo walitti dhufu jecha ijaaramaa deemaa jechuudha. Kanaaf jalqaba sagalee dubbisna. Qubee dubbifamaaf dubbachiistuu sagalee asiin jira. Asinillee sagaleen jiru. Sagalee qofatti erga addaa baasnee booda erga dubbisnee booda achi walitti finnee jechatti dubbisna jechuudha. Jecha yeroo ta'u hiikaa ni qabaata jechuudha. Haala kanaan afaan Oromoo sirriitti qayyabachuun dubbisuun danda'ama. Amma dhumaatti na hordoftaniinaan dandeettii afaan Oromoo dubbisuu fi barreessuu keessanii amma tokko fooyyessaa deemtu jechuudha. Kanaaf asii maal jenna? Naa fi aadha. Kanaaf sagaleen kun akka yeroo dubbifamu na jennee dubbisna. Sagalee gabaabaadha. Na jenna. Asii ma jenna. Na ma. Kanaaf walitti nama ta'a jechuudha. Nama. Asii garuu sagalee dheeraa qabna. Maaliif sagaleen keenya aadha? Kanaaf a dubbachiistuun keenya aadha. Kanaaf aan kun lamaadha. Kanaaf dheerata jechuudha. Na achi cha. Na cha walitti naacha. Maaliif cha jechuun qubee caa fi haa qubee dachaa cha jedhamu qabna waan ta'eefidha. Asitti yeroo deebi'u na fa tani sagalee gabaabaadha. Na fa jedheen dubbisa. Walitti nafa jedha jechuudha. Asii sagalee dheeraadha. Na su akka warra kana na jedheen gabaabsu na jedhee dheeressuun qaba jechuudha. Naasu ta'a jechuudha. Asii ni. Asii immoo ka. Ni ka. Walitti ni ka ta'a jechuudha. Asii ni. Asii ti. Ni ti. Walitti ni ti ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebiin immoo no. Maaliif oon jirti dubbachiistuun no. O sagalee akkasii qabna waan ta'eef. Achi yee. No yee. Walitti no'ee jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraadha. No raa. Walitti nooraa jennee dubbisna jechuudha. Ittaanee kan jiru asii nuudha. Asii immoo yiidha. Kanaaf sagalee lama qabna. Dubbachiistuu uudha. Nu jenna. Yi jenna. Nu yi. Walitti nuyi jenna jechuudha. Asitti yeroo dhufnu sagalee dheeraa qabna. Nu asii fu. Walitti nuffuu ta'a jechuudha. Asii immoo nuudha. Achi ti. Kunillee sagalee gabaabaadha. Nu ti. Walitti nuti ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebinu nuun sagalee maalii qaba? Dheeraa qaba. Nuugii. Walitti nuugii ta'a jechuudha. Asii akkuma argitanii oo fi baa
oon dursitee baa dhufee jira. Baan kun sagalee irra butaa qaba. Maaliif oon dursitee yeroo dhuftu sagalee mataa ishee of dandeesse akka sagalee tokkotti dubbifamti. Kanaaf o b sa. Maaliif baan sagalee hin qabu dubbachituun qabu waan ta'eef irra butaadha. O b sa. Ob jenna dubbisuuf akka mijatu ob sa walitti obsa obsa jenna jechuudha. Obsa. Ittaanee o asii bo yeroo jennu baan kun maal ta'a hin jabaata. Maaliif lamaadha waan ta'eef lama qubeen dubbifama yeroo hundumaa lama ta'ee wal fakkaataa lama yeroo dhufu hin jabaata. O bo walitti obbo obbo jenna jechuudha. Asitti yeroo laallu immoo oodha. Asii la jabeessina la. O la olla olla jenna jechuudha. Asii garuu o la na sagalee sadii oon jira laan jira naan jira. Kana walitti feeruuf dhufu maal ta'a? O la na o la na jennee dubbisna jechuudha. Okay, bareedaadha. Asii pa s ta jenna. Pa s ta. Maaliif asii paan jira asii s achimmoo ta walitti pasta pasta ta jechuudha. Pasta ta jechuudha. Asii parki raan irra butaa waan ta'eefidha. Parki parki parki. Asis raan irra butaa dubbachituun qabu waan ta'eef parti parti walitti parti ta'a jechuudha. Asimmoo pi achi za pizza walitti pizza pizza ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asii poodha. Polisi polisi. Inni kun sagalee meeqa qaba? Lama sadi qaba. Polisi sadi walitti poolisii poolisii ta'a jechuudha. Asii po asii mi po mi walitti poomii poomii ta'a jechuudha. Asis pos asii immoo taa pos taa walitti pos taa ta'a jechuudha. Posta saan maalidha? Irra butaadha. Maaliif qubee dubbachisu hin qabu waan ta'eef posta ta'a jechuudha. Posta. Okay. Ittaanee kan ilaallu qubee qaadha. Qaan dubbachistuu shaanan wajjin yeroo dhuftu akkamitti dubbifamti? Asii qa asimmoo ra. Kanaaf sagalee gabaabaadha. Asii sagalee dheeraa. Gama kanaan kan jiranii sagalee dheeraadha. Gama kanaan kan jiranii garuu sagalee gabaabaadha jechuudha. Asii qa asimmoo ra walitti qara qara jenna jechuudha. Asii qaama qaama walitti qaama qaama ta'a jechuudha. Asii qa taanee bu qabu walitti qabu qabu ta'a jechuudha. Asitti yeroo dhufnu immoo yeroo asitti deebinu asii maal ta'a? Qaa sagalee dheeraadha. Qaa asii ni walitti qaanii qaanii ta'a. Asittiin dubbachisuun hin jijjiiramti eedha. Sagalee eedhaan dubbisna warra kanaa. Kanaaf qee jenna jechuudha. Qee asii hudhaan jirti ee. Maaliif hudhaan maalitti lakkaa'amti? Qubee dubbifamaa afaan Oromoo gidduu keessaa ishee tokko akka qubee dubbifamaatti lakkaa'amti jechuudha. Kanaaf qee asii ee. Kanaaf qe'ee qe'ee ta'a jechuudha. Qe'ee. Inni biraa qee asii qa qeeqa walitti qeeqa qeeqa ta'a jechuudha. Asii qee ammas asimmoo xoo qeexoo walitti qeexoo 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 ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebinu qee asii qaa qeeqaa walitti qeeqaa qeeqaa ta'a jechuudha. Qeeqaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya.
Ittaanee kan jiru asii dubbachistuun keenya i'dha. Kanaaf dubbachistuu i'dhaan yeroo dubbisnu maal ta'a? I waan ta'eef qii jenna. Asii xee hin jabeessina xaalama waan ta'eef xee qii xee walitti qixxee ta'a jechuudha. Asii qixxaa walitti qixxaa ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asii maali? Qiidha. Ammas dubbachisuun keenya tokko waan ta'eef sagaleen kun sagalee maalii ta'a? Sagalee gabaabaadha. Kanaaf qii achi lee qilee. Kanaaf qillee ta'a jechuudha. Asii immoo qiidha. Ammas dheeraadha. Qii asii boo qibboo jennee dubbisuu dandeenya. Asii immoo yeroo o wajjin dhufu o dubbifamaa. O wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisna? Qoo achi la qoola walitti qola jenna jechuudha. Asii qooda walitti qooda ta'a jechuudha. Asii qoodha. Ammas qoo asii moo asii qoomoo ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru qoodha. Ammas sagalee dheeraa qoo asii ruu walitti qooruu ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Ittaanee kan jiru qubee dubbachistuu maal wajjin yeroo dhufu? U wajjin qaan yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya? Kanaaf quu asii quuba walitti quuba sagalee dheeraa quuraa walitti quuraa ta'a jechuudha. Asii asii quuca walitti quca jennee gabaabsinee dubbisna. Asii immoo sagalee maalii qaba? Sagalee dheeraa qaba. Quufa walitti qufa ta'a jechuudha. Qufa jennee haala kanaan maal gochuu dandeenya? Dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa kan sirriitti hubachuu qabdanii afaan Oromoo dubbisuuf inni guddaa sagalee sirriitti adda baasuudha. Sagalee irratti wanta adda baafamu sirriitti adda baastaniinaan afaan Oromoo dubbisuun barreessuun salphaadha. Kanaaf yoo karaa keessoon immoo sa'aatii qabdaniin guyyaa keessa sa'aatii tokko yoo qabaattanii bakka sa'aatii boqonnaa qabdan sa'aatiin mijatuun bakkuma jirtanii teessanii onlaayiniin guyyaan seentanii barachuudhaan yeroo gabaabaa keessatti afaan mataa barbaaddanii Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas afaan Oromoo herreegaa dabalatee sirriitti barachuu dandeessu. Bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Nu dubbisa. Viidiyoo keenya kana fakkaata. Viidiyoo biraan barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.